Isa bar dheengadda isinii kannine. Alaa isin galchina. Hayyee, namni alaa nama galchee bilisa namaa kannu maal qaba? Sossoba jaynaa qaba. As kaa'i. Kuusaa haadha abbaa qabu. Dalguura. Uwwisaa abbaa, uwwisaa haadhaas kan naqa. Kame ka haadhaatiin, kame ka abbaa. Eh? Ka haadhaati. Hochi dabarsa. Kun ka abbaati. Nafaqaa intalaati. Bilisaati. Achuma dabarsitanii barlaa kanas sanis galcha. Achi geesse. Ayyee, waan hafe. Guduunfaa. Saboo jaarsaa harkisaa ooltanii, jaarsaaf namaan deemmattanii, ijoolleen irraan kannitanii maal taatan? As fidi. Maali kun? Ayyee, kuni hoo maali? Achi geesse. Ayyee, guutuudha. Sirraa guunne. Waa hundi nafaqaan uwwisaan haadha abbaatiis dhufte, guduunfaanis dhufte, sirraa guunne. Amma sheekha. Abdalla bira dhaqi deemi. Jecha abbaarraa baasanii isuma gaafadha amaarii. Lamaani malee Abdalla seenuun qabu. Namoota isaan itti ol ta'an. Wanni jechuun abbaan intalaatiin. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه ومن سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله إن تقوى الله فإنها وصية الله للأولين والآخرين. Obboleeyyan imaanaa, wanni gizee bareedduu akkana, gizee ilmi dhiiraa bikka dhiiraa gahe, gizee intalti dubraatilleen bikka dubraa geessee cinaacha haawaatiin isii gahe, ka dhiiraatilleen cinaacha aadamiin isii gahe, sunnaadha. Karaa ergamtoota rabbiitirraa kan ta'e, ambiyoota nu duraatiifis. Isaaniif niin godhe ja'a Rabbiin kaa waja'alnaa lahum azwaajan wa dhurriyya, isaaniifis dubartiidhaa fi ilmaanillee karaadhaan godheef jira. Nabiyyi Rabbiitilleen alayhi salaatu wassalaam fuudha irratti nu qaceelcheetiin nu gorsee, tazawwaju alwuduuda alwuluuda, fuudha hiraa, fa inni mukaafirun bikum bihi yawma alqiyaama, ani isiniin guyyaa qiyaamaadhaa heddommaadhee ambiyoota biraatiin wajjin, ummata biraatiin wajjin, ummanni kiyya warri Rabbii dhugoomse kan faana kiyya jala deeme isiniin heddommaadhaa fi wal fuudhaadhaa wajjin jiraadhaadhaa jira. Fuudhaa fi heerumni karaa sunnaa Rabbiin nuuf godhe. Duba fuudhaa fi sunnaa kana keessa irratti gizeen nuti keessaafuu zamanni keessa jiraannu gizee fuudhaa fi heerumni qaqal'atee, ilmi dhiiraa tasilaa halaaliin arkatu karaa laaftutti arkatutti, ilmi dhiiraa dubartiidha tasilaa karaa halaaliin arkatutti haraamiin laaftutti arkamtu keessatti fuudhaa heerumni itti qaliil tahe keessa jira. Duuba namni tokko akka keessanii, akka ilmaan keenyaa, akka intala teenyaa karaa Rabbiin nuuf godhetti karaa diriiraadhatti dhuftee kan ilmi namaa walitti qabamee fi ilmi abaluudha abalu fuudhe, intalti abaluudha abalu heerumte, harka dhoynee fi kaanillee ililchinee fi mana gammachuudhaatiin bu'uura asaasa kheyrii sunnaadha irratti kitaaba Rabbii jalatti wal fuudhanii waliin heeruun dhugatti kheyrii gammachuu isitti baay'e. Maaliif isiin tun sunnaa ambiyoota irraa kan nutti dhufte. Duba gaa ilmi keenya kunis kan har'aan tana sunnaa san jalatti dheeysee haraamittii miti halaalittiin bu'uura kiyya ilmaan kiyya hortee na boodaan dhufuuf jiraattu karaadhaan godha je'ee karaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nuuf godhe jalatti dheeysee karaa ambiyaan nuuf godhe jalatti dheeysetti duba du'aa'ii guddoodhaatiin wajjin barakaadhaa wajjin warra biqilu warra meeyru ummata biraatiifillee fakkaataa akka tahutti du'aa'ii goonaaf. Jiruun isaanii ammoo ta har'aan boodatti ta kheyrii bareedduu tanaatiin mana Rabbii keessa irratti kan namnayyuu arkee fi ilmi abaluu intala abaluu fuudhe ja'aniin ta barakaadhaan biqiltu warra wajjin dagaagu warra wajjin jiraatu ta kheyra Rabbiin keessatti biqilchuuf umrii isaanii ta hafteef irratti ta kheyriidhaan waliin jiraatan, innilleen rizqiidhaan fayyaadhaan wajjin jiraate, isiilleen rizqiidhaa fi fayyaadhiidhaan ta qomoo furrii ta namni keenya jiruun ta biligaa aannanii ta hortu jechuudha. Ta qomoo furrii gizee jaan ta hortu jechuudha. Ta ilmaan siidhaa furriin ilmaaniidhaa qomoo irratti jirtuuf akkasii ilmoo saaliha karaa faana Rabbii jala kan deemu. Ilmaan dubraa tagartee Faaximaa ergamaa Rabbii jalatti fakkaattee tajaarsaa wajjin gammachuu wajjin jiraattu duba Rabbi isaaniif haa godhu. Kheyrii duniyaa kheyrii akhiraa biqila abuura arra jalqabanii tanaan jalqabee ulaan kheyrii ta Rabbiin banuuf ulaa sharriidhaa ammoo ta Rabbiin irraa cufuuf jiruu isaanii ta haftee gizeelleen gizee fitnaa yoo taate Rabbiin irraa cufee warra kheyriidhaan biqilu warra kheyriidhaan meyru Rabbiin isaaniif haa godhu biqila bareedduudhatti. Duba dargaggoonni keenya kan biraatilleen dardarri keenyaas hafuudhu Rabbiin isaaniif laaffisee fi kan fuudhu ilmaan xixiqqaan dubartiin teenyaas tan heerumtu ta biqiltu Rabbi nuuf haa godhu. Isaan irratti fakkaata guyyaa bareedduu guyyaa kheyrii tanaatiin fakkaata gaa Rabbi nuuf haa godhu jechaadha. Insha Allah nikaa kitaaba Rabbii irratti sunnaa ergamaa Rabbii irratti erkanne ni jettaan intala tiyyaa maqaan isiidha Dunii Nuureetinti Dunii Nuureedha Muraad Yuusufiif mahrii itti walii galle san irratti ragaa waliin quba qabnu irratti siif kanne ji'iitii itti himi. Dunii Nuureedhaa maarii itti wal quba qabnu sanitti niqaatii godhe. Eebale jiin. Allahu akbar. Dunii Nuureedhaa niqaa waan itti wal taane san irratti niqaatii godhe. بارك الله فيكم وجمع بينكم بالخير وربي عن خيرنا ولكم اسمي كم ربي اسمي فاقولوا. آمين. بارك الله فيك وحياكم الله وجمع بينكما بالخير. آمين. بإذن الله تعالى دعاء شيخ قرآن كسي. الله أكبر. الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. ما شاء الله وبلغ كينيا كان بلتي الرجل تابت أصباتي بلا رب هاقول. آمين. بلتي إجتي رب هاقول. آمين. والرأى والجتي رب هاقول. آمين. وبلغ كينيا وبلغ كينيا بلتي ثاني كان بلتي هوا آدم رب هاقول. هوا آدم والقلب بيخني ربي بلتي ثاني بلتي هوا آدم رب هاقول. بلتي إيمان أنجارم رب هاقول. Mana Rabbii keessa nikaan godhame. Amiin. Kalimaa Rabbiitiin nikaan godhame. Amiin. Jecha Rabbiitiin gartee wal halaaleeffatanii. Amiin. Warra gartee hortee isaanii hortee diinaa Rabbi nu haa godhu. Hortee isaanii hortee diinaa Rabbi nu haa godhu. Hortee isaanii hortee diinaa Rabbi nu haa godhu. Insha Allah guyyaan irraa guyyaa khayri khayra addunyaa fi Rabbi isin haa dhaabu. Amiin. Akkasii isinillee aariillee fayyaadaa galatoomaa waliin gammachuu kanarratti argamtanii baga gammachuu obboleessa keessanii geessan jedha. Insha Allah ustaazni keenya ustaazaniin itti nu haa deebisan insha Allah fira kasab jira. Rabshaan keessa. Assalamu alaikum. Obboleessa kiyya Muraad Yusuf fi akkasumatti obboleettii kiyya Dunii Nuuree baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a. Baashe nama biraatiif kan. Maguddoof nurraa kan. Taasisu. Atis ilmiidhaan riskiin isii ammoo ilmoodhaan Rabbi isin haa shallamu. Amiin. Mana keessan kan arra Qur'aana Rabbi bira gadhaabdan haafizni keessa haa ba'u. Aalimni keessa haa ba'u. Amiin. Daa'iin keessa haa ba'u. Amiin. Dooktarri keessa haa ba'u. Amiin. Profeesarri keessa haa ba'u. Amiin. Akkasumatti duuba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala dandahaadhaa fi isin lachuutu mana keessan gammachuu malee gaddi hin seenin. Amiin. Barakaa malee hamtuun hin seenin. Amiin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dandaha isin hangafee shabaabban warran bultii jaalatu hunda Rabbiin intala diin qabdu isin haa shallamu. Amiin. Obboleeyyan keenya warra duraatis nama diin qabu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa shallamu. Amiin. Silaa guyyaan irraa kun gaa guyyaa namni fuula walii arkee walii seequu hojii gammadu ammoo maaksii kanaatu nama afaan jira hamtuu seequ jira haa isa dambeenu kana hunda kan deemu ni jiru. Dhukkuba koronaa kana Rabbi nurraa haa baasu. Amiin. Rabbiin dandahaadha Rabbi nurraa haa baasu. Amiin. Guyyaan irraa kun silaa guyyaa manguddoo teenya ziyaaru guyyaa nuti walitti maramnu guyyaa obboleessa keenyatti illee maramnu namni sodaatee moggaa walirraa tattaa'u jira duuba. Rabbiin dandahaadhaa fi nurraa haa kaasu. Amiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Masha Allah. Masha Allah. Kana kana. Allah magari jira bar. Masha Allah. Masha Allah. Murado, baga Rabbi si gammachiise. Inshallah laaqanni jala jira inshallah. Awoo itti se'aansu gaawa. Allah magan gaawa itti se'aansu. Akkasuma maal jirta? Maal jira? Eenyu? Eenyu na beeka Oromoon balchaa. Haadeetiin jiraara. Osoo si qofa jalaa hin dubbadha. Anasumaan jiraan. Meeshaa taate. Beebiin dhufe waan lafa keessa. Wallaahi. Kana gaafa gubbaa hin jirtu malee. Kana maasha Allah. Gammachuu mee? Odees. Meeshaa wallaahi. Sumaan jira wallaahi. Sinumaa babbadee malee. Sumaan jiraar. Mul'atu ati. Daawwit nagee qaba. Ummaan teetees. Maasha Allah. Ammaa takka rakkoon hin jirtu. Guyyaa haruusaati. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haa dardara kana hunda Rabbi haa jaaru. Maasha Allah. Qoqa kiyyaa itti se'aansu. Shabaane lama nama ta'an sin beekan ifraa fudhi kiyyaa. Seni gaawo. Seni asane seni seni. Kana kana. Ameerikaa irra oofi gaawo. Dhukkee irraa kaasi. Kas sena sena sena. Sena miizeen eessa jirta? Kas. Awoo torbaan dhufu hariyaadeeti insha Allah.